Amma ijoolleen Eritiriyaadhaa nu wajjin leenjii kaambii takka keessatti fudhachuu turan. Jabhaa Shacbiyaan tun keessaawota Isayyaas Afawarqiidhaa tun nu wajjinii leenjii fudhachuu turan kaambii keessatti. Booda ijoolleen teenyaa fi tasaanii kaambuma takka keessatti wajjii leenjii fudhan. Kanaa gizee leenjiin tarkaanfiilee hedduu fudhattee, rasaasaas dha'uu barannee, akkaataa miinoo kana hidhanii fi kana leenjii kana gosa adda addaa eega fudhannee booda, warri nu barsiisu warra Falastiin kana fi warra Adan, ofisaroonni warri leenjii kana nu kannu Galata isa. qaban jechuudha qabsoo teenyaaf. Uummanni kun galata qaba jechuudha. Irra guddaan Falasxiinii fi Falastiin kunfaan keessaa hoo. Abbaa seelii turtanii isin jechuudha. Abbaa seelii turtee mee? Yogguu ammaan tana leenjii akkanaa fudhannu ni arkan beeyta, eenyutu dandeettii irra walirra qaba. Nutiitu isaan moohachuu ture beeyta, kaambii keessatti nuutu isaanirra mataanis sammuunis banaadha, waanis fudhachuu dandeenya beeyta. Waan isaan nu barsiisan akkuma gaariitti arkachuu dandeenya, fudhachuu. Gaafa gaa alaamaalee dhoyne faa keessaahu, alaama atii ceehu, atii ciisu, atii dhaabbatu, shugguxiin, qawween osoo ceetu alaamaalee dha'uu kana cufattu darajaa duraa muuxannoo duraa amma halkan sun waan ni godhan beeyta, haflaa nu godhan. Azumaa. Azuuma booda matoonni keenyaas ni dhufan, jaarraanii fi elemoo fi waan jedhu isaanirraayis ni dhufan. Yogguu ilaalan ni itti hiranii garsiisan, ijoolleen tan Oromoodha haganatti waan ni taate akka gaariitti dhibbatti dhibba bakka alaamaa waan ni godhanii jiru. Amma gaa waan ni godhan beeyta, jawaa'iza kana waan badhaasa hiruu eegalan, sa'aa kan kannanii fi qalama kan kannanii fi kitaaba kan kannanii, waanuma akkanaa badhaasa kannan. Amma badhaasa sun irratti Isayyaas kanaa dhufe gaafas. Booda yogguu arkee quba qaba akka nutis as jirru, ijoolleen isaaniitis achi jiru. Arkeeti booda haasawa godhe badhaasa sun irratti Isayyaas kun. Waa'ee taarikaati gaafa amma dubbachuu jiraannu kun, wanni sun waan gartee namni Oromoo cuftinuu beekuu qabu beekta. Yeroo sunitti booda inni ka'eeti dubbii waan inni dubbate maal jee? Nutii fi isin obboleeyyan qabsooti jee irra. Gaafa sun isaan duruun analyze godhanii, waan analyze godhan kana nuti hin beeknu beekta. Isaan nurraa muuxannoo guddaa qaban. Nu duraas jiran dirree tana keessatti. Ammaas naannawa keenya kana isaanumaatu dhuunfatee jira. Gargaarsa mootummaa Arabaa kana guutuutti harkatan, Soomaalirraayis guutuu harkatan, naannawa keenya kana cufaa isaantu dhuunfatee jira. Nuti eegallee keessa waan jirru, haasawni inni dubbate haasawa nama muuxannoo qabu. Amma nuti nima dhaggeeffannaa, namichi osuma nu faarsu obboleeyyummaa qawweetii, irraan tana diinni keenya tokko booda je'ee beektaa, yoo isin moohattanii diina kana kuffisuu dandeessan, mootummaa tana qabattanii har'aan tana mootummaa biyya suni abbaa biyyaa taatan, nuufi isin idduu dhuftii jee beekta booda lolle. Haasawaa keessatti. Nuufi isinii wal loluu taa'aa jee beekta. Amma gaa maalirraa akkas jettaa gaa nuti beektaa hin beeknu, eeguu sanitti nun galle, maalitti dhiifne, eeguu fixatee numa qabannee namichi. Maaliif akkana jettaa, maalirra wal lolla? Amma gaa inni addeessuu eegalee waan irra wal loluuf jiran. Barnoota kophaa nuu taate beekta. Wanni nun jee dhugaadha jee beekta. Dandeettii mootummaa sun kuffisuu ni qabdan jee beekta. Isin Oromoon yoo mootummaa sun diidanii isin abbootii biyya sunii taatan, nuufi isinii wal loluu taa'aa. Maalirra wal lollaa? Lakum diinukum walana diin, biitti teessan teessanii, biitti teenya teenya jennee hin beekne. Lakki, bakka itti wal lolluun jira jee beekta. Maali jennaanu, balbala baharaa waan hin qabneef balbala kana kajeeluuf jiraattan, nuti balbala kana guututti waan dhuunfannee jirruuf dirqitti dabruu feetan jee, balbala kanatti hulaa godhachuu feetan jee beekta. Tun in haftu, gaafa sun nutis ifirraa isin dhorkina jee beekta, isinitti hin dhiifnu. Karoora dheeraa qaban jechuudha. Yoo wal karoora dheeraa qaban bilchaatanii jiran. Bilchaatanii jiran. Yogguu gaa nuti ajaa'ibni beekta. Hay dilana yaadanii sun dura waan isaan dudubbatan numa dhageenya beekta, jara Arabaa kanatti waan himan. Arabitti haasawaa, Arabitti haasawaa. Jara Arabatti waan himanii jira beekta. Nu duuba nu kana akka gargaarsan harkanne nu godhu. Sunillee eeguu dhageenyu. Keessaa'oo Abu Jihaad jedhaniini, waan dura aanaa waan munazzamaa Falastiin tana guddaa isaanii, Abu Jihaad amma ni ajjeefame inni nuyi. Inni sun nama bilchaataa beekta. Dhaqaniiti maa gargaartan ummata kanaa jedhanii, yoo gargaaruu baattan ummanni kun isaanumaa rakkoon ta'e, Oromuma tanaatu rakkoo teenyaa jedhani. Akkamitti ummanni kun ummata akkanaati, waraannin Itoophiyaa cuftinuu isaani. Kan xayyaara oofu isaani, kan taankii oofu isaani, kan waraana Igireenyaa cuftinuu isaanii, maal barbaadan? Mootummaan tasaaniitu gargaaruun qabdan ummata keenya kun, ummata kana kun ummata diina keenyaati jedhuu turan. Diina keenyaa jedhan. Booda warri Falastiin kun nu gaafatan, dhugumatti akkanaa isin nuun jedhan? Ee jenneen, dhugaadha. Akkasumatti dhugaadhaa jedhan. Akkasitti dhugaadha, warri xayyaara oofuu jara keenya, warri dhugaadha egaa. Tanaafin ajaa'iba jee beekta. Keessa kana quban qabnu jee beekta. Ammoo eeguun akkana dhaga'ee, isinirraahis dhaga'ee, isaanillee waan hin jeen ni beektanii, maaliin hin jeen jee. Atuu qawwee ta'e isaaf kanneen jeeni jee beekta. Isaatu bilisummaa fiduu danda'a. Nuutu waa jijjiiruu danda'a biyya sunitti malee isinii mitii jeen beeyta. Qawwee jeetillee isaaniif kanni jeen beeyta Abu Jihaad kun. Oromoof kanni isaantu waa jijjiiruu danda'a. Eega ummanni isaanii kun cuftinuu akkana ta'e, guyyaa tokko ummanni kun yoo gama bilisummaa isaanii as deebi'e, isaanii waa godhuu danda'a, mootummaa sana diiguu danda'a jeen beeyta. Kun gaa analysis isaatiimi. Rikki atis akkas goote, inni kana sirraa beeka beeyta. Ammoo waan isaan jedhan sun nuuf tolte beeyte, qawweeteetu kanniif jeen beeyta. Isaantu waa godhuu danda'a, isinii miti. Ammaan tana amma 57 booda gaafa akkas jedhuu turan, nuti isintuu diina keenya, yoo bilisumtan nutuu fi isin wal loluun oollu maaltu argan amma 57 kana keessatti? Amma gaa nutitu analyze godhaa bar beeyta waan. Eega nutu ammaan tana analyze godha. Soomaaleen akkasitti gaafa sun miilaan dhaabbattee nuti kana gad ni ibsu hin jirtu. Diigamteeti bakka sadiitti hiramtee jirti. Ziyaad Barree mataan isaatu refugee ta'eeti, dibicha mukatti hidhame kan hin jedhe sun ifiifuu Rabbi biyyaa baaseeti waan Naayijeeriyaa keessatti du'e beeyta. Baqarratti. Biyya ambaatti. Takka. Naannawni keenya kun kan nu sodaachisuu ture sun cuftinu, kan akkasitti gad nu qabu cuftinu, isaa laafaati dhufne har'aan tana Oromoon angorra eeguu dhufte. Isaahuu Isaayyaas mataan isaatu goda keessa ture beekta. Mallas Zeenaawii goda keessa kaayeeti awwaalee cuf. Dhooqa keessaa kan dhufee baasee Oromoo ta'e. Agartee tana gaa laal gaa.